hamatungara nabo beizite. Allo gombabdu jalanam bai gombabayo nagayangali. Egen keiransa lafa geise ho keiransa yon tiya deise ho sigenne ade wagara murre. Yoda gudda jalli baluma gabarre ade fite galuma nugusa gala jirja jala jagun. Chululoro be avna jabida wiyo jainayo gujan sabato ko marate matana marra kai kacela. Itangara dume robale ilo. Likisa zammale robale ilo. Ayye shiryanole bodira baromoge. Akkam jirtu hordoftoota OBS. Qophii keenya kee Oromoo har'aatiin artiiwwan hawaasni Oromoo baha Oromiyaatti fayyadamu keessaa muraasa isiniif dhiyeessina. Qophiin kun weerara vaayirasii koronaan dura kan waraabamedha. Ogaengara dume arre mureisa male ati sayya ganamte ati sayya sadoda moyetu meisa male. Karaa Oromoon yaadaaf kuuqqaa gaddaaf gammachuu isaa ittiin ibsatu keessaa tokko artiidha. Nutis baha Oromiyaa godina Harargee baha aanaa Mayyuu Muluqqeetti wayita hojii fi malle afoolota hawaasni yeroo garaa garaa itti fayyadamu iyyaafannee turre. Artiin damee hambaalee hilleeyyata koo'is tokko waan ta'eef uummata Oromoo biratti iddoo olaanaa qaba jechuudha. Uummata Oromoo biratti artiin isa beekamaadha. Dameewwan artii keessaa jiru qabsisee tokko maaliif yeroo faaruu loonii jira, sossoba daa'immanii jira, dukkoo jira, shoobdoo jira jechuudha. Shaggooyyee jira, dhiichisaa jira, hellee jira. Faaruu yeroo fuudhaa heerumaa, yeroo loon bobbaasan, yeroo horii elmatan, daa'ima yeroo boo'ee sossobatan fi yeroo midhaan tumanillee faaruun gaggeeffamus bal'inaan ni jira. Isaan kun hundinuu maal waan isaan ibsan maaliif yeroo gootummaa, yeroo gammachuu, yeroo fuudhaa fi heerumaa, yeroo gaddaallee ittiin ibsatan jechuudha. Arrabsaafillee, diinoo fi arrabsuufillee uummanni Oromoo yeroo baay'ee dhimma kanaaf fayyadamaa ture jechuudha. Inni kun uummata Oromoo biratti bifa icciitiitiinis dubbii dho'isaatiin jechuudha. Akka diinni isaanii hin dhageenyeef uummanni Oromoo karaa gabaabaadhaan karaa itti isaan itti walii galaa turan tokko dammee hambaalee hilleeyyaa karaa artiiti jechuudha. Afoolota yeroo garaa garaa ibsaman keessaa faaruuwwan yeroo fuudhaaf heerumaa jedhaman keessaa tokko akkasiin ibsa. Amaroo karaa baasee gaalligee alagaa sodaachise nyaarrigee. Amaroo karaa baasee gaalligee amaroo sodaachise nyaarrigee. Amaroo karaa baasee gaalligee halagaa sodaachise nyaarrigee. Kun yeroo misirritti warra soddaatii fuudhanii warra gurbaa geessan jedhama. Fuudhu jettee si odeessite hamatungara nabo beeysite amaroo karaa baasee gaalligee. Amaroo karaa baasee gaalligee halagaa sodaachise nyaarrigee. Amaroo karaa baasee gaalligee halagaa sodaachise nyaarrigee. Amaroo karaa baasee gaalligee halagaa sodaachise nyaarrigee. Chululoo bu'ii mila jifadhu alagaa sodaachise nyaarrigee. Amaroo karaa baasee gaalligee alagaa sodaachise nyaarrigee. Hidrii amaroo dhufte biifadhu alagaa sodaachise nyaarrigee. Intala warra soddaati baafnee ganda gurbaatti oofnaami. Hoggaasan alagaa sodaachise nyaarri keetii jennaan gurbaa soddaati. Allo gombabdu jalanam bai gombabayo nagayangali. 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 Warra misirrittis warra misirrichaa yookaan haadha misirrichaa yoo faarsan akkana jedhu. Eegee qeerransaa yaa buraan burree siif kenne aaddee waa garaan murree jedhu.
geiran sayo tiya deise ho sigane ade wagara murre ege geiran saya wagara murre sigane ade wagara murre ege geiran saya wagara murre sigane ade wagara murre ege geiran saya wagara murre sigane ade wagara murre yeroo fuudha gartee amma warra soddaati baasanii oofan oggaasan tun eenyu jedha warra mucayyoo moo amma ga warra soddaatti asii baatee warra intala kenneetu sii kenne addee waa garaa murree sin dhoorkannee gurraan si galche. Faaruuwwan kunneen sababa mataa isaanii qabu. Gurbaa san dhaadheessanii akka warra soddaa sun baay'ee jaalatu jechuudha. Dhiichisa keessatti kan itti ta'uu isaati jechuudha. Dubartoota keessattis akka intalti sun fakkeenyaaf akka nam tokko hin qabne akka waa'ee dubrumaallee keessatti kan tuqan ta'uu isaati jechuudha. Akka intalti sun qaalii taate qaaleessuudhaaf intalti sun akka nama shanyii filatamtuu irraa dhufte hellee keessatti kan dubartiin kan ibsituuf jechuudha. Kanaaf wanti kun kallattii isaan kan deeman ta'uu isaati jechuudha. Karaa irratti siinqeen karaa irratti deebinee silaallaa nagayattii jedhanii geggeessanii deebi'uu himu. Kararratti siiqeen kararratti siiqeen kararratti galayaana deebinee silaalla nagayatti. Kararratti siiqeen kararratti galayaana deebinee silaalla nagayatti. Kararratti siiqeen kararratti siiqeen kararratti galayaana deebinee silaalla nagayatti. Kararratti siiqeen kararratti galayaana deebinee silaalla nagayatti. Galayaana deebinee silaalla nagayatti. Hoggaa gama warra soddaatichi yaanu sanee. Warra misirrittis warra misirrichaa yookaan haadha misirrichaa yoo faarsan akkana jedhu. Hawashro be chafelon tude arabon sa kallo mormame ta kamsita hufeta. Arabon sa kallo mormame ta kamsita hufeta. Hawashro be chafelon tude arabon sa kallo mormame akamsita hufeta. Hawashro be chafelon tude Hawashro be chafelon tude adabon sa kallo mormame ta kamsita hufeta. Yeroo haadha gurbaadha faarsan fuudhi galee haadha gurbaa faarsuu deeman jaamusan jechuudha. Yeroo gurbaan misirroo fi misirrittiin warra intalaa wal fuudhanii ba'anis feetu karaa bahii feetu xurree bahii boonaa aayyoo been nagayaan galii. Feetu karaa bahii feetu xurree bahii boontuu aayyoo been nagayaan galii jedhama. Feetu karaa galii feetu xurree galii boonaa malkee been nagayaan galii iftu nagaan galii jedhe. Feetu karaa galii feetu xurree galii iftu daawwee been nagayaan galii. Gosa takkan goonu gajaarsa jaarsa. Boona malkee jedhe. Feetu xurree galii feetu karaa galii boontuu daawwee been nagayaan galii. Feetu xurree galii feetu karaa galii boonaa malkee been nagayaan galii. Feetu karaa galii feetu xurree galii boontuu daawwee been nagayaan galii. Feetu xurree galii feetu karaa galii dastuu daawwee been nagayaan galii. Guli majarracha mulima mana seeni hallaniitti kaadaa teenyaatti mana galchanii hoggaasan alaa akkana jira. Murame addaan galanii amma mana gala guli hoggas itti dhaammatanii bira yaa'an. Warri dhiiraas gama isaaniitiin yeroo fuudhaaf heerumaa kanatti
faaruuwwan garaagaraa baafachuun jedhu. Odaa guddaa jalli baaluma gabbarree addeen fidee gaaluma nugusaa galaa shirjaa jala. Odaa guddaa jalli baaluma gabbarree addeen fidee gaaluma nugusaa galaa shirjaa jala jaakun. Ammas kun koju odaa guddaa jalli cookorsa gabbarree addeen fidee gooromsa nugusaa galaa shirjaa jala. Yeroo kam jedhama? Yeroo foonii bahee mana gurbaa sanitti seenuu dhaabachuu deemu. Yeroo ammaas lafti si wayyaan hin jirre kan irratti dhaabbatanii silma sun waan hin jirre namni karaa yaa'ami. Hanga san jechaa deemaa jechuudha. Waa'ee fuudhaaf heerumaa jiru qabsee on helleen ni jira. Dhiichisaan ni jira jechuudha. Dubartoonni helleedhaan kan taphatan jechuudha. Dhiirti immoo dhiichisaan. Akka aadaa Oromoo keessatti dhiiraa fi dhalaa waliin taphachuun dhiichisa keessatti dhiiraa fi dhalaa waliin seenuu dhorkaadha. Dhorkama jechuudha. Kan dhalaa keessatti dhiirti seenuu dhorkaadha. Wanta qaba jechuudha. Kanneen hanga ammaatti ilaalle aartiiwwan yeroo fuudhaaf heerumaa jedhaman keessaa isaan muraasa. Gama biraatiin Oromoon yeroo loon tifkatuu fi bobbaasee galchu aartii mataa isaatiin loonii fi uumama birootiin walii gala. Akka jennu laa nuti guyyaa dur loon tiksinu san loon gaara baafneeti dheechifnee hogguu achirraa addeebifnu. Gaaratti yaasee maysee mana saabu yaasiree lafatti irraasee baysee oo jennaan. Hogguu loon ammas addan bahanii kabiraa na duuba marratan fuula duraan jiraami ni yayyaama saasan maqaa isaatii ni yayyaama dheehanjiin saabuun siree jeetii yaama. Chululorro beeganna mana saabu yaasiree jabbilee saayyaa jaynaa yoo jeetiin akkasitti hogguuniin mataa tikaa geessee dheechisee karaa warra as deebisu akkas jeetii yaama akkasitti itti weeddisa. Hogguu yaamne achi as deebisanii hogguu gala deebi'anii beek. Chululorro beefna jabbii daawwiyyoo jaynaa yoo hogguu jaan saba tokko mar'atee mataa namarra kaayee qaceela. Wilii saa'uma soorisaan mataa nurra kaayata. Hogguu isaan deebi'an dheedanii dheeda quufanii gara galanii beek dura buunee akkana jennaan. Hogguu roobni roobe roobaan rooba gaara.